الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، دعوة تين كبجمتوتا درسي كأن درسي كراني تكفى بلوغ المرامين ولتي ديبني جرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسين كأنك أرآ سؤر طهارة سؤر الهرة طاهرته حنبا أدر ترى دبنا. درسي كأن تتري كيستي نجسته حنبا سري ترى دبنا جرا. أرمو طاهرته حنبا أدر تف وان أدر فكاتا وان فون إسان نياتمني وان نمي تتجاجل مكأكا غانجيك أكا هرّي مالتها جتشرا لا لفدمنا إن شاء الله تعالى ولنا ترون أفرتين. أديه كلني تكفان نبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي قال أكنجا في الهرة واي أدري كيست أكنجا إنها ليست بنجس أدرين تنتاني نجسا تاني جد ذات نجسة ذات نجسة وهيتي متي أدريني جد ذات نجسة نجسة ججون مصدر ذات نجسة وهيتي متي أدريني جد إنها إنما هي أدرين تنكتات من الطوافين عليكم والروت إسمر ننانها نراجي والروت إسمر دديبئان أما إسمر دديبئاني سوتا أصو إسنين دميسين أصو إسنين تنئيني أصو إسنين رفتشيفني قائدا خادمة أكسفا namni nama daddarbu namni namatti iyyu namni nama rifachiisu kaadima namaa maal taasune jeequmsa namatti deema. Adurri illeen qaayidaan isii akka qaayidaa kaadima qalbii qabuuti. Yoo namarra ijjattes yoo namarra baates suuta namarra deema. Saniif rasuulli jam'ii muzakkara saalimaatiin jamma'ee min axawaafiina jedhen jam'ii muzakkara saalimaati. Caaqila jam'ii kana jamma'ama. Isiin akka waan aqlii qabduutitti nama rifachiisuu dhabuudhaan nama kaddamnaan waan aqlii qabdu fakkeessee jam'ii kana jamma'e rasuulli. والطوافات جت رواية إمام أحمد في نما برالة جمع مؤنث سالم اللي جمعته قرمالين أدر أكا نما إيرا نما بايت دلتوان أدر أكا نما دبرتي بايتي جمع بكم سيسيت الراجت. أخرجه الأربعة يا أربعة أفرنت بازي وصاون الترمذي ودين كل قلود أجر إمام الترمذي وابن خزيمة علم خزيمان حديثني قل قلودا جانين يوكون كان تهي أبا قتادة جتون كوني إساني أبو قتادة الحارث بن ربيعي الأنصاري الخزرجي رضي الله عنه مكان إساني حارثي إسان أنصار كيسا خزرجي أنصاري قسلمة قبدين بكما أوسي في خزرج أما إسان خزرجي شهد غزوة أحد وما بعدها أحد اللين جرأتش بودلين وكان يقال له فارس رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبتا نبيك الناجأ فردك أبا صحيح مسلم كيس جرى دعم النبي صلى الله عليه وسلم رسول ربي غرغاري غري إمال إساني كيسة رسول سوكرا ديمن هل رفني جنة إسان كراتو قدمنا إنا سنغال وفيك أبتي أتي الرسول القبي جلدين ربي سيها غرغار وأكات نبي إسا غرغار تتجأني الرسول وقا شنتمي أفورد مدينة دؤي رضي الله عنه أبا قتادة جتون إسا كان أدين مو أبي داود وديس كتاب طهارة باب سؤر الهرة ترمذين نسائين ابن ماجه ابن خزيمة من طريق الإمام مالك إمام مالك كراسنين عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن حميدة بنت أبيد بن رفاعة عن كبشة بنت مالك عن كبشة بن مالك عن كبشة بنت كعب بن مالك وكانت تحت ابن أبي قتادة انتلتتون تكعب بن مالك كبشانتون مجابا قتادة كانت تفوه أن أبا قتادة دخل قال تقبان قتادة صدان سيدا ججو أباني إرسي سيدا ألانة سيني جت بشان وي بوسي فيتي ويتم بشان بوسي فجاءت هرة أدر وي رفتي بشان أم بوسي كان دويدي إرى فأسقى لها الإناء ميشا بشان كيس جرو أكنا چنت جلسي فباني قتادة هادويدو جده كبشان أنا لالو نارجي جت أبان قتادة إلا يعني إسا بشان أكنا قبوه كان لالي أكنا نانجري أتعجبين يا ابنة أخي أجائبا جرتا انت لو بولي زكية جري أبولي يني ميرجر إسلام لماني. Islaamni lamaan obboleeyyani gaa. Ka'b ibnu Maalikii fi abbaan Qataadaa obboleeyyani. Yookaan ammoo umri maalleef intala obboleessa kiyyaa jechuun hin danda'a. Abbeeraa jettiin isiinuyyuu umri maa jette. Qultu na'am, ee ajaa'ibe jedheen jettiire, najisa jechutti yaadde taa isiini. قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنها ليست بنجس، بل رسول أك جدن وني نجسا متي جدني، adurreen najisaa miti jedhanii najisni sababaa qaba kanaan dhufee. وقال الترمذي حديث حسن صحيح. وقد جود مالك هذا الحديث، حديث كان جبا جدين إمام مالك، عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة، ولم يأتي به أحد أتم من مالك. حديث مالك كان نمني قوتو أديس جرو جدا حديث أبا قتادة كان. وقال الحافظ صاحب الحاكم والترمذي والأكيلي والدار قطني حديثني إلا اتقود ابن منده أكا ابن دقيق العيد إرى الله التي عله بأم يحيى حميدة تنان تك يديسة كنا. ابن منده حميدة تنان تقمتي أدادا إسي كبشا نيتي ilma abbaa Qataadatilleen tuqamti. Nama lama keessa jira. Jarri kun lamaan riwaayan jaraan beekamtu, majhuula. Jarri kuni hadiisni tuqaa qaba, majhuula keessa jira, majhuulli lamaa jedhe ibnu Manda. وقد رد ابن الملقن كلام ابن المندى مستندا على تصحيح الأئمة لهذا الحديث. نما بايد حديث كان صحيح جريني إمام من كأك بخاري، كأك ترمذي، كأك عقيلي، كأك دارقطني. تقان تيومان غوتو جهالما نتي هميدا في كبش الراهمتو حديثا تويتو جران. هميدان إن بيكمتو كجدوف هميداني حديث كان مالي حديث لما وديستي جران. Tokko hadiisa amma adurreen xaahira jechuu hambaan isii kana. Hadiisni lammaffaa hadiisa nama haxxifate gammachiisuuti. Hadiisni sadaffaa hadiisa rihaan alkhayli ka jedhamu, rawaahu Abu Nu'aym fi ma'rifati saxaaba, achi keessatti odeesse. Kabshaan ammoo laysa lahaa illaa hadha alhadiis, hadiisa kana malee homaan jiranii fi san waliinuu isiin maal taati? Fiqaadha jedhanii, fiqaadha. Namni gariin inumaayyuu maal keessatti isii hima? Sahabaa keessatti isii hima. Sahabaa jedhaniin iyyuu kabshaa tan intala amma Ka'ab ibn Malik niitii ilma abbaa Qataadaa kana sahaba jedhaniin iyyuu. Hadiisni yoo kama sanadni isallee ka tuqamuuyyuu taate maal inni shaahida qaba. Hadiisni rakkoon qabu, sahiiha, hambaan adurreedha xaahiraa jechuu kenna, homaa rakkoon qabu. الحديث دليل على طهارة فم الهرة. حديثني رقادا afaan adurreedha xaahira, akkasuma hambaan isiillee xaahira jechuu kenna. فسقوطها لسقوط حكم النجاسة عنها اتفاقا، najisummaan isirraa kuftuudha xaahira adurreen afaan isiitii fi hambaan isiillee jechuu kenna. Maali? المشقة تستجلب التيسير jedha shari'aatti. Wanni rakkoon tokko waa namaa laaffisuu kenna. Adurre irraa namni duroomuu hin danda'u, wantoota namarraa nyaatti, nama kaddamti, namarraan fagaatu. Yoo hambaan isii najisa jenne yookiin afaan isii najisa ka jennu taate, irraa uf eeguun, irraa tiifamuun waan namarratti jabaatuuf najisa jechuunin mashaqqaadha. Shari'aa Islaamaatitti waan cinqaan irraa fagaatuun hin danda'amne tokko namaa laaffisa waan ta'eef, inumaa shari'aan maal jedheen? من الطوافين عليكم، khaadima keessaniyyuu jedhee. Xawaafa jechuun dawraana, dawraana jechuun naanna'u, namarra naannofti halkanii fi guyyaa, ganamaa galgalatti, wayita ati mana jirtu, ati mana hin jirre mana kee kana eeyti. Midhaanitti yoo dhufte midhaan nyaatti, midhaan san namni dhufee irraa nyaata. Bishaan yoo lafa jiraate bishaan san dhuyti, bishaan san ijoolleen, namni guddaan arganii arguu baatanii irraa dhugan. Waan akkanaa kana najisa yoo ka jedhamuun ta'e miidhaan namarra gahaa jechuudha. الصحيح من أقوال أهل العلم، bareenni dubbiin gaariin jechoota warra ilmiitirraa wanni nu dhageenyu maali? Harreelleen kanumatti maxxana, harreellee akkanuma hukmiin isiidha. Namni irraa duroomuu hin danda'u ka. Gaangeelleen akkasuma, akkuma saree, akkuma adurree kana hukmiin isii kanuma ta'a. Namni akka waan adurree caalaa harreetti fayyadamaniiti itti fe'atan, zamana rasuulaa yaabbatan. Gaangeen akkuma quba qabdanii yaabbatama, itti fe'atama. Zamana makiinaan hin dhufin, ka baaburri hin dhufin, ka ammallee akkasuma xaa'iraan hin dhufin, ka mootorri maaliin hin dhufin, namni jalatti fayyadama. Yoo ka waan namni akkatti ganamaa galgala irraan duroomne kanaan najisa jedhamuun ta'e rakkoo tayaa. Nabiin kennayyuu yaabbatan, zamana isaanillee yaabbatan. وما كان ربك نسيا، rabbiin kan keen daga ture in beeka. Bishaan harreen irraa dhuydee hambifte tokkoon xaahira jennaan irraa waddaatuun hin danda'ama. Yoo abbaan hin ceemin irraa dhuguun hin danda'ama. Ka gaangeen hambiftellee akkasuma jennaan. Yoo immoo waan biraa taate ka akka horii faa waan foon isaa nyaachamu. Ka akka re'ee, ka akka hoolaa, ka akka gaalaa, loon, ka akkanaa kun rakkoo hin qabu. Inni duraanuyyuu akkasuma waan ta'eef. Akkasuma fadalaanni isiillee waan foon isaa nyaatamu Faltiin isaa fincaan isaa xaahira jennaan. Maalifi hadiisa keessatti dhufe hadiisa a'raabdonni gaafa kaan madiinaa dhufanii rasuulli ajajan deemaa aanettii gaalaa fincaan isiitiif aanan isii dhugaa jedhaniin qilleensa madiinaa wallaalanii garaan isaanii dhukkubnaan. Osoo ka najisa ta'u taate fincaan isiidha silaa rasuulli dhugaan jedhaniini. Sanumarratti qabannee loon, re'een, akkasuma gaal maalin fincaan isaaniitiif sagaraan isaanillee xaahira jennaan. Amma rasuulli hadiisa kana keessatti maal godhanii barsiifni rasuula akka bareeda ta'e argina. Illa irratti shari'aan islaamaa kun hikmaa qaba. Waan wayirraa nama dhoogguuf qaba, waan waan tokkotti nama ajajuuf qaba. Hikmaan maal inni ree amma bakka kanatti shari'aan islaamaa tun waan bareeda, waan gaarii, waan jabduudha jechuu nuu kenna. Namni tokko illaa waan tokko yoo beeke ittiin mirqaana, iimaanni namaallee namaa dabalama. Hukmii san ammallee illaa kana qaba. Wanni illaa kana qabaa marrinuu hukmiin isaa kana taha jechuullee qiyaasa godhatan. Fakkeennaaf wanni hambaan adurree xaahira ta'eef nama khaddamti jenne namni irraan duroomu itti fayyadama. Gaangeellee namni itti fayyadama maarree hambaan isii xaahira. Harreellee namni itti fayyadama maarree hambaan isiillee akkasuma hafoonillee nyaatamuu dhabu xaahira jechuu kennaa jechuudha. Hadiisni 11ffaan kana fakkaata. Hadiisni 12ffaan mata duree kayfiyatu taxhiiril ardi min albawl akkamitti dachiin qulqulleeffamti fincaanirra akkasuma sagararra najisa biraatirrallee yoo najifni biraa dachiirratti ka argamu ta'e akkam godhanii lafa kana qulqulleessanii waan jedhu laalla ammallee mata duree kana. Hadiisni 12ffaa an Anas ibn Maalik radiyallahu anhu Anasii Maalik jedhaniin Abbaa Hamzaa jedhaniin isaan maqaan isaanii Anas ibn Maalik ibn Nadri Ansaara isaanillee akkuma Abbaa Qataadaa Khazraji gosti isaanillee Khaadimu Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam tajaajilaa nabii keennaati gaafa Rasuulli Madiinaa galan inni mucaa waggaa 10ti gaafa san haati isaa Ummu Sulaym ta jedhamtu Intalti Milhaan Rasuula biraan dhuftee haadhaa Anasun khaadimuka jetteen yaa ergamaa Rabbii kun Anas jedhaniini mucaa si tajaajilu jetteen Rasuula waggaa 10t tajaajile mucaan kuni mucaalle jechuun garaa nama nyaata nama guddaa sahaaba nabii keennati gaafa san xiqqaa jechuuf jenna faqabilahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Rasuulli qeebalanii taate jedhaniini du'aa'ii godhaniif. Waa sadi du'aa'ii godhan. Yaa Rabbi mucaa kana duniyaa isaa baay'isi jedhan takka. Ilmaan isaa baay'isi jedhan lama. Jannatallee isa seensisi jedhanii sadiin kana kadhataniif nabiin keenya Rabbii isaa ta'e Rabbi isa milkeesse. Qaala Anasun fara'aytu ithnatayni waa lama arge jedha kadhaa nabii keennaa sanirraa sadaffaallee Rabbiin kiyya naa kennuu kajeellaa irraa qabaa laalaa hin kajeela jedha ka rasuulli kadhatan jala sararee warra jannataa ufiin hin jenne akka nuhii zamana kana Harree itti hidhataa Rabbi jannata maal yoo nan galchin jenna bara. Akkasii miti dubbiin waan Rabbiin keenna nu godhu hin beekamu. Falaqad dafantu li sulbii ani awwaale jedha du'aayin nabii keennaa naa awwaatamurraa ilma gudeeda kiyyarraa baye ilma ilma kiyyaa sitti hin lakkaa'u 120 awwaale jedha ilma ilma kiyyaa sitti hin lakkaa'u ilma gudeeda kiyyaa 120 maarree ilma baay'isiif jedhanii argate moo hin arganne takka. Lammaffaan Rasuulli duniyaa naa kadhatani. Madiinaa keessatti timirri waggatti yeroo lama fireessu hin jiru, timirri kiyya marraa lama fireessa Madiinaa keessatti jedhe lama. Lammaffa sadaffaan jannata Rabbii galuudha akkuma inni jedhe inshaa Allahu ta'aalaa nullee hin kajeellaafi inni warra jannataati. Jannata Rabbi argata. Eegasii Madiinarraa biyya Basra jedhamu biyya Iraaqitti deeme. Wamaata bihaa sanata tis'iin waggaa 90ffaa Iraaqitti du'e. Biyya Basraa sanitti du'e. Inni dhuma nama sahaabaa Rasuulaatirraa biyya Iraaqitti biyya Basraatitti dhuma du'erraa nama tokko radiyallahu anhu wa anis sahaabati ajma'iin. Qaala maal jedha Anasiin kuni jaa'a a'raabiyyun namni baadiyaa qubatu wahii dhufee jedha namni kun hin beekamne maqaan isaa mursala Suleymaan ibnu Yasaar keessatti sanada da'iifa malee Dhul Khuweysarata al-Yamaanii jedhaniin nama kana maal goona maqaa isaa beeynullee wallaallullee. Sun sananni illee da'iifa, mursala illeedha. Akkuma inni dhiisetti dhiifna, nama wayii jenneetuma dhiifna. Inni warra baadiyaa qubaturraayi dhufeeti. Fabaala fi xaa'ifati ilmasjidi, cinaa masjidaatitti akkana goree fincaa. Ilaala, nama goggogaadha, nama waan beeyne jechuu argisiisa. Namni baadiyyaarraa dhufe waan magaalaa ummata waliin qubatu kana baay'inaan hin beeku ree, namni marruu hin beeka. Akkana cinaa goree masjida rasuulaa, akka zamana keenyaa kana balaaxa miti, liishoo kana hin qabu, afaa babbareedaa amma nutti afanne kana keessa hin jiru, daasiidha. Waa afama wayii afataniit yookiin xir'achuma irratti salaatan, hasbaa xir'achuma irratti salaatan. Masjidni rasuulaa hin jiru kun gubbaa kanallee yoo garroob lafa kanarrallee biyyuma irratti salaatanii. Akkana goree fincaayeeti. Fazajarahu nnaasu, namni nama kana xixe, xixan, itti iyyan gamaa gamana. Fanahaahum nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, dhoogge ummata amma xixe kana rasuul irraa dhoogganiiti. Falammaa qadaa bawlahu, wayta inni fincaan isaa geeffate, amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, rasuulli ajajan, bidhanuubin, meeshaa bishaan guutuu qabuun dhanuuba jedhaniini, yoo bishaan keessa jiraate dhanuuba jedhama. Meeshaa wahii ajajan, min maa'in, bishaanirraa ka jiru ajajaniiti. Fa uhriiqa alayhi, irratti gad naqame bakka fincaan isaa sanitti, bakka amma haraabdichi cinatti goree akkana fincaa'isan, meeshaa san bishaan keessaa irratti garagalchanii jedha fincaan isaa kanarratti. Muttafaqun alayhi, hadiisni hadiisa Bukaarii fi Muslim odeessanii. Imaamu Muslim kitaabul wuduu'in keessatti baabun yuhriiqu lmaa'u ala albawl, bishaan gan naqamaa jedhu irratti odeesse. من طريق يحيى بن سعيد قال سمعت أنس بن مالك قال، وذكر الحديث، حديث دبة لفظ كإنوتي كبخاري كاس كيس جيركون. حديث أبا هريرة كرا آخرات التمال جدا: فإنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين. إسن كإرغمتن نما ولافسوني ملي، نما چنكو، نما جرجرسو، نما دررو، فنجان نما تكتو كان نرغم نبر جاني ما تتما ربسي ما جرجرسي جاني. حديث أبا هريرة: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول أبتان صلاة كيستي، وقمنا معه، نلي رسول ولن أبن نمي وي رسول دوبا كان جري صلاة كيسة: اللهم ارحمني ومحمدا ولا ترحم معنا أحدا. يا ربنا في محمد رحمة قري، نولي إنما براتي رحمة قري نجري. نمي جري جري يرسيته رسول جري يرسيني ميري رسول كأتي سين لالا. فقال رسول ما جانين: حجرت، لقد حجرت واسعا، أبو بلآ إبفتي برجاني، رحمن ربي كنا بلآ نافي سر اللي في صحابة كي كنا في نما دنيا تنجر منو والقيو دنديا بلآ قباب ستي برد أنين. إيقظي حديث أنس بن مالك كيست مال جدك، إسحاق بن أبي طلحة أديس كيست: إن هذه المساجد، بن من مسجدنا ما دنيا رت جارمتي جرتتني، لا تصلح لشيء من هذا البول ولا القبر، فيان تاتو بري فنشاني في بل فد أداتي وان طلاتي متي مسجدني أما تتفنش أفتتوني جانين، إنما هي لذكر الله، ربي كيستي هذا كرمو قفا في جانين عز وجل، والصلاة كيستي صلاة مو قف، وقراءة القرآن، قرآن ربي كيستي قرأ مو في جانين، سقرا في fincaaniif waan ijaaramee miti jedhaniin. Hadiisni kana. Uhriiqa jechi jedhu kun warra lugaatiif haa'in tun alaa itti dabalamte, araaqa yuriiquudha, inni isin zaa'idaadha, alumaa dhufte, fi'ilin ammoo mabniyyun lilmajhuuli, mughayyiru siigaadha. الحديث دليل على وجوب العناية بالمساجد واحترامها. مسجد اتئمممو قبا، اتيادمو قبا، isiin xaharamuu qabdi, waan bobbaddu irraa kabajaa qabaatuu qabdi, fincaan, sagaraan, wanni fofokkattuun adda addaa keessatti argamuu hin qabu. وهذا يؤخذ من زجر الناس لهذا الأعرابي ومبادرتهم إلى الإنكار عليه. maal irraa arganna? Ummanni lolee namticha kana harkatti diduu kanarraa arganna. Rasuulillee jarjarsitanii fincaan ittiin kutina yookaan mana keessan hin fiigin irraa dhooggan malee inkaara munkaraan dhooggine, inkaara munkaraatirraan dhooggine rasuulli. الحديث دليل على أن الأرض إذا أصابتها نجاسة فإنها تطهر بصب الماء. دچين يوكا نجفت تاتي، bishaan bakka najisaa san irratti naquudhaan xahaaramti dachiinii jechuu kenna. Laala deefni bakkuma san irratti bishaan gadi naqan, achiin bishaan gadin dhuydi, lafti sun biyyeen isii bukbuka lafa qonnaaf ta'u taate, yookiin ammoo lafa shaakkaa, lafa goggoyduu ta qonnaan taane taate. Bishaanuma irratti naqameetuma fa'uhuriiqa alayhi jedhee miree bishaantu irratti naqama jedhe. Bishaanuma itti naqama. Biyyee achirraa fuudhuun hin barbaachisu. Yookaan biyyee biraa fidanii ka yoo duraa najise sanirra hin afan. Bishaanuma bakka san irratti naqanii. Kun qawlii jumhuuraati. Hadiisni wayiin jira, hadiisni Abdullahi ibn Ma'qal ka jedhamu tokko jira. وقال فيه عن النبي صلى الله عليه وسلم حديث كان كيست مال جد رسول أكنا جدا جد خذوا ما بال عليه من تراب فألقوه فودا بيه إني رتي بهنچا إسان فودا دربا إيغسي بكا أچتي حفظنتي والله كيسا كسينون إسا ملوف بشان اتنقا جد حديثني سلال بيه بكا سن الرافودا وانجد وكيكا حديثني. Maarree hadiisni sun hadiisa mursala Macqal innu Abdullah ibnu Macqal rasuula hin dhaqqabne, abbaa isaa Macqal ibnu Yasaartu dhaqqabe malee. Mursala hadiisa sahiha kanaan wal dura dhaabatu hin dandahu. Akkasuma ammallee sagaraan namaa wanni zaata qaba yoo lafarratti argamtu yookiin dhiigni goge faa yoo ka lafarratti argamu ta'e sun dirqama sagaraa san yoo zaata qabaate bakka san irraa fuudhanii bishaan bakka sanitti naquu yookaan biyyee yoo ka fuudhamtee bakka sanitti achi jalatti wanni gad seene hin jiru gogaadha achi jalaan jechuun ka jedhamu ta'e wama sagaraa san wama najisaa san achirraa fuudhaniif lafti bifa saniin xaharamte. Sagaraan osoo achi jiru bishaan irratti gadi naqanii haga asfala saafiliinatitti lafaayyuu waliin hin balleessanii yoo lafa san irraa hin badin. Wujuubul mubaadarati bi taxihiiril masaajidi minan najaasa dirqamaa jechuudha. Mazinni yoo ka najisu taate ariifatanii wayta san xaharsuun. Falammaa qadaa bawlahu jedha. Wayta inni fincaan isaa geeffate galgala dhiina yookiin ganama dhiina yookiin wayta salaataa deebinu dhiina amma dhiisa hin jedhamu. Maalle yoo namni biraa ka quba hin qabne dhufee bakka san irratti ka waa dalagu taate hoo? Yoo uffataan uf balleesse hoo? Masjida Rabbiitii qulqullinnaan mala najisummaan waliin turuu hin qabu. Hadiisni ammallee maal kenna? Najisni goggoguudhaan yookiin ammoo awwaarri, bubbeen, aduun, qorri irra dhufuudhaan hin xaharamuu jechuu kenna. Rasuulli san hin eeyne bishaan itti gadi naqaa jedha. Osoo aduun ka qulqulleessitu taate silaa aduun gogee achii badaa jedhama. Goggoginnaan hin dhiifne bishaan itti naqe. Hanafiyyoonni garuu wanni tokko najifni tokko lafa tokko irratti yoo argame aduun itti baate yoo eegasii akkasitti zamanni irra taree eyniin waan sanii zaatti waan sanii bakka san irraa bade in qulqullaahaa jedhan. Maaliif najisa eyniyyaa waan taateef zaatti waan sanii bakka san irraa yoo badde eega zaatti sun badde lafti sun xahaarummaa ufii ka duritti deebitii. Wanni kuni wajhima qaba. Wama fakkaataati Ibnu Taymiyyaan darasichi isaanii Ibnul Qayyim al-Jawzilleen rahimahumallahu ta'aalaa ima fakkaata jedhan madhhaba Imaamu Shaafi'iiti ka Imaamu Ahmadillee lafa takka najisni tokko irratti argamee najisa san yoo ka bubbeen akkasuma aduun lafa san irraa goysitee ka asara isaa balleessitu taate lafti sun xahaaratti deebite jechuun ima fakkaata ima taya. Hadiisa Bukhaarii Muslim keessa jiru, hadiisa Bukhaarii keessa jiru qabna, hadiisa Abdullah ibn Umar: كانت الكلاب تبول وتقبل وتدبر في المسجد في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يكونوا يرشون من ذلك شيئا. أجل ابن عمر له قابل حديث كان Taate jedha saroonni in fincooyti, osseenti, gabbaati masjida Rasuulaa keessa zamana Rasuulaa bakka isiin itti fincoofte sanitti homaan naqanii jedha. Akkana jechuun maal jechuu kennare? Yoo goggoge, yoo aduun itti baate, yoo asarri waan sanii bakka san irraa bade, wanni sun lafti sun in qulqulloofti jechuu kenna. Faqad istanbaxa Sheekhul Islaam Ibnu Taymiyata min haadhal hadiisi anna al-arda Dachiin idhaa asaabathaa najaasatun yoo najisni ka tuqee najisni sun gogu taate haga zaatti najisa sanii bakka san irraa badu gogee bubbeen tarteenii yookaa ammoo achumarraayyuu badutti lafti sun hin xaharamti. Li'anna al-hukma yaduuru ma'a illatihi wujuudan wa adaman hukmiin waan tokkoo jireenna waan saniitii fi dhabama waan saniiti irratti argama. Yoo inni jiraate lafti bakka saniin najisa jennaani, yoo inni bakka san irraa dhabame homa dhabame illee hin dhabamu. Xaahira jennaan kama aslii bakka kanatti namni fincaaye waggaa tana yookaa ji'a har'aa yookaa maalii akkanaa lafti tun akka gaafasii namni qulqulleessi hin qulqulleessine haga har'aatitti najisuma jechuun hin danda'amu asarri achi hin jiru maal goonare. Wujuubu rifqi bil jaahili fi ta'liim hadiisa irraa maal argannaa? Nama wallaalaa wayta barsiisan suuta barsiisan, hin lolaniin, hin arrabsan, hin tuman. Hin wareeran. Wa annahu laa yu'dhaa walaa yu'nafu, hin cinqamu, hin xixamu. Maaliifi? Isumaa suuta yoo nama badaa osoo beeku waa balleesse taate malee. Osoo beeku yoo inni waa balleesse in lolaniin sirri. Osoo beeytu ati nama wallaala miti, maa waan akkanaa kana dalayda je'aniini loluuniin homa jiraati. Yoo wallaalli dhuguma ka isa godhu taate ammoo suuta itti himamaa. Shari'aa hadiisa kanarraa ammallee maal arganna? Qaa'idaa fiqhiyyaa, qaa'idaa guddaa. Qaa'idaan guddaan sun maal jedhamti? Daf'u a'zami dararayni birtikaabi akhaffihimaa. Rakkoo lama keessaa tokka irra badduu taate, takka laaftuu yoo taate, ta irra laaftuu san dalaganiit ta irra baddu'uu san irraa fagaatanii. Fakkeenyaaf, namni kun masjida keessatti fincaa'ee waan baddu. Akkasuma jarjarsinee fincaan itti kutuulleen waan baddu. Kamitti dalaganna ree amma san keessa? Ka fi masjida keessatti fincaan geeffatuu sanitti dalaganna. Osoo amma isa jarjarsinee fincaan itti kunne, rubbamaa yatadarraru, namni kun dararamee du'uu dandaya. Nafsee namaa baasuu fi masjida bor xahaaruu dandeennu najisuu isaatiin nafsee namaa baasuun fokkataa. Yookaa ammoo namni kun jarjaree bakka biraatiinuu faaluu dandaya. Dararaa sanirra badduuti tunillee. Kanaaf maal goona ree? Bakkuma sanitti haa geeffatu, ilma daa'imas yoo taate, nama guddaallee yoo ta'e, itti dhiisanii fayyaa isaatillee, huccuun isaa baduullee, akkasuma masjidni sunillee bakka hedduurra deemeeni balleessuu faaluullee, itti dhiisanii bakka takkatti inni itti fincaa'e san qulqulleessutu bareeda. Mafsadaa kanarratti maaltu argama? Namni kun fincaan itti cituudhaan dararamuu danda'a, fayyaan isaa rakko irra ga'uu dandeetti takka. Akkasuma ammallee uffata ufiitiin faaluu danda'a. Uffanni illee bade, lafti illee bade, lama. Sadaffaan, bakka biraa masjida irraa gamaa gamana qabatee yoo keessa fiigee balleesse hoo? Jarjarsine namni kuun achii as ari'a, kuun asii achi ari'a. Inni fincaan hin dhaabne fincaa'aa yoo masjida keessa fiige maal ta'a ree? Dararaa reefuu, rakkoo reefuu san irra fokkata'attu irraa argama. Shari'aa Islaamaa keessatti addiinu yusrun, diinan Rabbi laafaadha, waan namatti hin cinqine, waan namatti hin rakkifne, yoo nu ufii waan rakkifne maleehi. Fincaan ijoollee xixiqqoo, fincaan nama guddaadhaa najisa jechuu laalle, wanni dhiqamuuf ree saniifi sagaraan isaallee akkasuma najisa jechuullee laalle. Ijoollee xiqqaa ilma dhiiraa yoo ka ta'u taate, haga inni midhaan hin nyaanne itti gadi naqama. Intala durbaa ammoo in dhiqama jechuu inshaa Allahu ta'aalaa hadiisa dhufu keessatti ilaalla. Daawwattoota teenna kabajamtoota, darsiin keenna ka har'aa kanumaan raawwata. Darsii keenna ka biraatiin haga walitti deebinetti, anallee isinillee nama isaaf dubbatu anas haa godhu, isinillee nama isaaf dhaggeeffatu Rabbi nu haa taasisu. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.